Rabbii maawocaa isaa guddaa na tarkaa qaba. Hawwataa hin akka inni ta'a. Maal si kennama biyya nyaata? Heerumtu silaatii qoyii hin heerumu eessan heeruma ija teessantu na seene. Ija teessantu na seene eessan heeruma. Jedhe bara. Are you okay? Ani sii fuudhaa qoyi. Kanche fakir buqqaa koo galatoomii. Waan ofii hin beeknu xiqqachuun tanastash. Family tap tap godha tagazaggasaati. An bar wallahi amma laal shamarran meeqatu jira seete Itoophiidha laal. Shamarran tap hin godhan. This is big chicken. Akkamitti danda'an duraan hin beeknu oomishnutti maal jechuun. Faatee haadha kanarratti. Yeah. Kan naa qopheessite. Haaraa hin jiraa namni meeqa jira. Ani wannoo dheeraa se'a gabaabaadha aadaa. Een Een inni nafee hiriyyaa kan keessa eenyu maqaan isaa? Gaafa asirra adeemsu moo? No. Eenyu maqaan isaa maaliif afaan hin abada maqaan isaa? Irsoo. Ka keeppii ofirraa hin buufne san. Irsoo. Tirsoo tirsoo. Baga si dhageeya. Oduun si harkaa fuudhee namaa kenna. Wallaahi billaahi istiriippilii kana fayyade yaada balessa. Gabaabaadha yaa. Gabaabaadha. Eebba deebisuu bira jiraata. Wallaahi billahi. Dabbaa keetitti hin oola. Gaa gabaabaa sadi. Firii bitaa horii bitaa jira. Isa bira jiran see wallaahi salphadhe. Ababaa sadi guys ababaa sadi. Laawurii sadii. Laawurii sadii. Laawurii sadii. Abaaboo sadi guutaa baallaa rabbi. Qoy. Qoy odee tokko. Garuu kaameraan guyyaa sanii shira qaba. Xirsoo na gubba mata buqqee gubbaa kan warra abdansaa lafa wannoo fooqii gubbaa dhabattanii lafatti. Sheekan tuqii wallahi si abaara. Intala amma cituu keetti bakka hin taane hin dhufti. Ansii wali bu'uun barbaadan ibsaa wali bu'uun Halluu barbaadan. halluu wajjin waliin dhufti. Sii wali bu'uun barbaadu ani ibsaadhaan wali bu'a malee. Eh Ibsaa amma wallahi. yoom deebita fuudhi koottuun. Baadee kaa. Isa moo? Shamarra qofa fata sana ittanii deebitanii dhugaa. Ani hin Osoo galu biyyan galin. Ani hin galu. Osoo an biyyan galin. Galuufi? Yoom? Dhiyaadheera. Wallahi. Wallah. Maaya. Galtee achiin haftamuun deebite. A'uudhu billah. Sariin gurra na duuchitti hadhatee boqachuu gurri akka na boqatu fedha. Guys, triple hour. Guys, ababaa guutaa ababaa. Ababa sadii. Ababaa guutaa guys. Sareen kaayiroo tana dhuguma jirti. Wallahi banni jirti. Sadi sadi guys, ababa takka takka nam tokko tokko. Laawurii takka takka nam tokko. Ka dura ababaa kenne amma ababaan kennitanii guys. Warri dura ababaa kenne. Yoo iddee galtee achiin haftamoo gara biraan deemta. La galeetuma hafa dhugumatti. Ara haadha baatee osoo hin argin maaf ijatti hin galu. Deemaar. Achumaan nyaatta. Ay biyya galaa jira. Eh, Wallahi. Wallahi. Yoom galanne? Insha Allah makalaa'eera wallahi. Ji'a meeqa ta'e? Kunoo akka juma takka ho'i tafaaf. Bakka qixuma jira. Kana warra jira. Eerpoortii keessatti teessaa waliin buunaa godhe. Kalas bakka. Baala baasaboora malee naqanii baasaboora as addafachuu qaba. Gaafa san keeppii malee deema dammoo na wallaaliin. Keeppii malee. Inni ati rifeensuma qabu moo ibsaa osuma rifeensa qabu keeppii godhata? Haa, isumaa qabu godhata. Baay'ee ati hin qabu haa jettu wayii si gaafadhe garaan inshallah. Hin qabu haa jettu wayii si gaafadhe. Lucha. Boqqolloo nyaannaa gallee. Maal jenna? Boqqolloo. Ee, nyaanna malee. Gahee wallahi hin Asheeta irratti gallasa. Wallahi billahi wata itti qaluba. Maammaroo. Dinnichaadhaa boqqolloo. Abboo dinnicha baddicha jaalata gara jaalataniis. Dinnichaa boqqolloo illee reelele. Dinnicha isa jaalata. Ashee taane si baaris dhaqee danda'a. Gaafa wayii waan Makiidhaan bar gaafa ati deemtu san shaanxaa keessa waan san shaanxaa keessa goote jedhee ni bar maalii naan jette waan san shaanxaa keessa hin kenne jenna maali inni naan jenna boqqolloo jedhee. Anchi nama Paaris irraa bar asheeta sa'aatii 4 nam bilbilee asheeta naa fidii kottu naan jedhu bara. Bar ibsaa jechuudha marqa ofii irra dinnichaadhaaf asheeta boqqolloo bichaa yoo gooteef. Marqi manta qabaallo nyaattee rafuu malee jaartii bira iyyuu jira. Asheetaaf bareeda biran taranii jedhan hin dhageenye ati. Du'ee jaalata asheeta. Asheenni ammoo asirri jira bar. As baadiyyaan fan deemtu malee ijoolleen teenya bara amma asitti hin bitanii birri 5 5 10 10 hin bitanii. Baadiyyaa fan deeman malee osoo baadiyyaa deemanii bar tola sii kennanii bar. Baadiyyaa biyya kana ta Itoophiyaadhaan garaagarummaa hin qabne jira. Itoophiyaan garaagarummaa hin qabne. Maal asii jira. Horii horsiisanii maal jedhanii asheeta jira. Waa takka Itoophiyaadhaan garaagarummaa hin qabne. Safara gaafa tokko ganda warra abdii wayita deemnu karaa irratti nagarra isheetu. Hin jira gaasiin. Akkana baanaan guutee. 20 baanaan hin jira asiin. Yaa safara sana immoo osoo dhatteeti tola sii kennan. Oo jedhani. Haradhuu deemtu hin jedhan agarreeti. Osoo waa takka. Asheeta orma keessatti hoddannaa jiree tabbata. Ee mee rabbi ati mee qilleensa nun seensisi rabbi jedhiiti. Kanaa. Namni gizee akkana karri waliin namaa jijjiirte kana kana keessaatiin malee. Ati sun Karaadhaan. Wallahi wala tabitti. Ati ka. Baganchi yoo akkana sana xalteeti. Dhagaan dhaqee deebi'e. Ibsa achumaan obboleessa kan kee gaafa dura sanillee argaa. Kam? Xiqqaa san. Ee, akkas jedha. Aa, rakkoon hin jiru, xirsuun si haa dubbisiisu. Yaama. Rakkoon qabu. Maki yoo gaafadhu loltii bar obboleessi ibsaa sun akkan jiru jedhuun. Karaa hin loltii bar. Hagaa yoo si gaafadhe hin lolle gisee obboleessa gaafadhu lolti. Garam garam qoy dubbiin maal? Masaanuu naan taate jettee na shakkiti barsanii fi bar. Gara obboleessaatiin illee. Tunama hinaafummaa mana keessatti malee. Ee kaa mee ishee mee ibsaa yoo shakkite mee gara obboleessaa ammaa shakkite. Kanuma mucaa xiqqaa sana. Xixiqquma sanniin keessa baa jirti. Ati maal? Mucaa. Kiiloo 3 keessaa jirti. Ati gara mucaa xiqqishuu sammaa gaafatta nama nyaatuufi. Waggaa meeqa ibsaa? Guddaa akkasii banne. Haa, maaltu guddaa godhe? 14. Waggaa meeqa? Kanan gahu wallahi. 18 moo maal? Taadaa kana caala gaafa baasaa. 18 gamaa dhagaa hojaa waggaa 14 13 akkana. 16. 16 isaa? Taadaa waggaa 16 gahi maal kan maal barbaadda? Wallaahi. Akkana taanaan baay'een illee si biratti islaamaa. Ati waggaa. Awwa islaamaa. Waggaa 16 waggaa 7 malee maaliin caalaa? Ani bar amanni isii kun bar bara mara kakannasu kana naa ta'an. Gahi taadaa kutaa. Ababaa gurgursanii guutan.